Walitti isin yaame kana ka gartee dhuftanii kitaaba dhabdan kana ka itti aartan tana dhiifamanii gootaniifi irra dabartaniifi aboo bismillaahi Rabbi dilii teessan irra isin haa dabu. Rizqii Rabbi isinitti haa bal'isu. Warra barakaa Rabbi isin haa godhu. Ijoollee teessan ijoollee barakaa aalima Rabbi isin haa godhu. Rabbi isin haa kabaju. Kanaafuu gaa isaan kun hedduu sodaataniiti lamada yoo nu yaamnellee nu jalaan owwaatanii nuti gartee hin yaamnu jenneeti isin yaamtanii dhufnaan kitaaba dhabanii arraan tana waa takka nutti hin toltu nuti kuma jennuu hin beeynuu jedhanii waywaatanii aboo ummata kaniin afaan beeku. Ummanni kanumaan afaan keenya kana wajjiin beeynu. Ummanni kun ummata arjaadha. Meeniin gaafadha jee isin gaafadhee isinileen humaa dhiifne afawnaa lillaahi jettanii. Kitaaba Qur'aanaa qofa nuu kannaa jettanii isinii kannine ka barakaa Rabbi isinii haa godhu. Wallaahi Rabbiin Qur'aana gara keessan haa deebisu warri sagalee teenya dhagaye kun Qur'aana hogguu gartee jaan ganda gandatti akka isin gahu irratti dalaynaa dhimmi Islaamaatti kanninaa isiniin gahanii. Kitaaba isin amma dhabdan kanaas Rabbi nutti haa fidu. Kitaabuma kana magaalaa nu haa fidu isiniif finna bakka isinii buufna yoo Qur'aana kanallee kitaaba tafsiiraa kanallee dhabnellee katabbiin maqaan keessan katabamee jira bakka isinii buufna yoo Rabbi je inshaa Allahu ta'ala. Tanaafuu gaa nis turtanii laffaatanii taabdanii eega ganamaa asin wajji jirtanii nyaatallee nyaanne Shaayillee hin arkanne wallaahi billaahi Rabbi jaza galata jannata isinii haa galchu. Dhiifama guddaa nu godhaa isiniin jennaa warra dhimma islaamaa irraas hin laalinaa nurraas hin laalinaa du'aawii nuu godhaadhaa isiniin jenna. Afawnaa lillaahi. Afawnaa lillaahi. Mee takka ol qolqoba afawnaa lillaahi. Aboo dhiifama gaa. Afawnaa lillaahi. Jannata Rabbi isinii haa kannu. Yaadaa muraada keessan Rabbi isinii haa guutu. Inshaa Allah nagaan nuu gala'aa qalbii qulqulliin nuu gala'aa yoo Rabbi je abadan kitaaba isin jettan hin dhiifnu. Boo jaruma kanatti mee karaa takkaa tufaati. Rabbi isin haa milkeessu jaan. Rabbi isin haa milkeessu jaan. Milkii duniyaa karaa Rabbi isin haa milkeessu. Usaame. نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Sheekhaa Sheekhaa. Obboleeyyan السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Waan kana namni qalbii cabaan deemu waan inni jira hin jiru. Walitti dhufuun kun waan guddoomi. Dhuftanii jammaa kana argachuu waan guddoomi. Amma nama jammaa eegaa tafsiir Muyassar kun dhufee waraqaa duraa gartee asitti hirame. Kan dhaammachaa jiru kan ammaa keessa jiru jira kan malleen harkatin. Kan dhaammachaa jiru boo gaafa gartee bakka takkaa dhufne gaafa bakka takkaa gartee mallee gaa dhufe kitaabni kun hiramuu ta'a amma wal jalaan hirru jenneeni warratti dubbannee ammallee qalbii cabsaa jiru faraqamee kanutti dhufaniiti deemaa jenneen. Amma akka nasiibaatti amma kan hin gahin inni jira sunis gartee mallee kaanumaaf gammadu qabaa miree. Osoo kan wal ga'u taate waan isin duuba kan inni qabna. Rabbi uummata kanaa fi jazaa isaanii Rabbi haa kafalu. Ka biyya teenya jedhanii onneen isaanii gartee ilaaltee malee biyyuma teenya saniif waan takka goona jecha hamilee isaanii akka niyatanii dalagaa isaanii gad lakkisanii boleen kiyya. Hojii guddoo gadhiisanii qarshii takka waan noolii kennaa nuun hin jenne. Allahu Akbar. Wallaahi gartee mallee yaadaaf gartee mallee tan qaban gartee sin qeeffatanii hoolii godhatanii nu dhufan kana Rabbiin jazaa isaanii jannata Rabbi haa godhuuf. Ilmaan isaanii illee ilmaan dii Rabbi haa godhuuf. Haafizul Quraan Rabbi haa godhuuf. Rabbi umrii haa dheereysu. Warra kanaa ol ammas asii ol gartee mallee uummata isaanii tajaajilu Rabbi haa godhu. Rabbi fuulatti haa deebisu. Namuu niyyaadhaan waan kana gartee as laalaadhaa meeyi. Meeqaatami ka addunyaa akka isaa jimaa namaa hunda gartee qoqoree qoqoree biyya qoqoree qoqoree bakka biyya guddatti mana ijaarranna jee. Biyya tana akkatti irraa biyya tana qoqoree irraa tujjaaromnee wahii yaannaaf kan jiin meeqaatami boo. Boo ka jimaan jeeta. Kan waa takka biyya irraa taajiranii deemanii fooqii fa'aa ijaaruu jirama biyya ambaa keessatti. As deebanii hawaasa keenya isaaniin guddanna jedhanii namni nu yaade ni jira. Jara kana Rabbiin jiruu isaanii jiruu wartee malee fiinxee Rabbi haa godhuu jaaga. Ganaas karaa bananii kun hoganaa uummata keenya hawaasa keenya ni kaddamna jedhanii amma jarawwan gartee malee amma Sheekh Muusaa kana wajjin lafaa kaanii dhaloota keenya jedhanii. Wallahi dubbisanii wal harkanii warra biyya alaa kanaa wallahi suni biyyuma biroo biyya teenya dhaloonni kun bar waa fooyyee dhaloonni ni. Ka biyya alaa jiraniis mee biyyuma teenya tana agartee malee baadiyyaa keessa deemaadha. Harka qalleeyyii hunda laalaadha. Warra kitaaba bitachuu dadhabe hunda nuu laalaadha nuu dabarsaa jechuudhaan. Jara keenya kana umrii isaanii Rabbiin gartee ammallee umrii barakaa Rabbi haa godhuuf. Rizqii barakaa Rabbi haa godhuuf. Rabbiin gartee asara aslii isaanii biyya ambaa keessa taa'anii dhaloota fiitii hangana yaaduu kana gartee warri gartee biyya alaa taa'ee waan kana gartee nu sunqeessu jiru warra gartee dildila nu ta'ee isaan san nu dubbisu jiru walumaa Rabbi haa milkeessu. Milkii gurguddoo Rabbi haa milkeessu. Yaa Rabbi nu milkeessi. Aboo milkii tatanaa oliitiin ummanni keenya ka ala jiraniis. Yogguu gammachuu teessan tana arkanii akkana dhihaachuu kana arkanii wal qunnamne kana nama waatti kannillee nama amiina kana arkatanii isaaniis nama biyyaaf yaadu nama dhugaan biyyaaf yaadu ka dantaa fi waan takka akka isa dantaa fi godhan jenne ka biyya fiitiin qaamaan bira gahee ummata fi kanatti gartee ammallee isaan kana ha wal qunnamsiisee ka Akkatti uummata fi kana quuqaa irraa buqqaasu quuqaa rabbi irraa haa buqqaasu. Rabbi irraa haa buqqaasu boo. Rabbii milkii isaanii ammatti rabbi haa milkeessu. Duniyaa akhiratti rabbi haa milkeessu. Ilmaan isaanii illee ilmaan caayaa duniyaa itti ta'an rabbi haa godhuuf. Rabbi haa godhuuf. Kanaafuu obboleeyyan keenya kan laffaatanii dhabdaniis. Zanni waan isiniin beeka boo isin hundaa'u. Namni kun waan nu duuba kaa'atu hin qabu ni beektanii zanni hin qabdan laa wallaahi. Ee dhufinsaaf. Dhufuunsi mataan dhufuu kunuhu mataan wal arkuu kunu wallaahi riqqii guddoo fi ni'imaa gudda boo. Koottaa obboleen keenya mataa walii qabneeti akkasitti biyya teenya wajjin akkasitti mataa walii qabne jedhanii yaada guddaa kana yaadanii yaada guddaa rabbiin guddoo isaanii haa yaadu rabbil aalamiinini. Kanaafuu kunoo sheer Ramadaan faan amma sheer Muhammad Siraaj faan Sheekan kan Sheekh Muhammadiis warri akka ta'an kun amma wallaahi akkuma wajji bulla jiran shaahii takka warra amma see miti. Eenyuuf hima? Rabbi maaf numaaf hima? Jazaa rabbi haa kabaluu fi amma asirratti uummanni warri dhimma islaamaa kan akka isin jirtan kan araddaa jirtaniis waa hedduu oguu isin dhaamnee wahii dalayna jenne Wahuma takka gurra kana bantanii waa dalaguu hin dandeessanii rabbi isin haa qabu tanaaf yaa obboleessoo. Ban namni guddachuu deemu yoo isin nooliin kisha kaadhee amma deemee nooliidhaan gartee waan takka yoon fiduu isin tajaajiluun akkamitti taati mee? Ara uummata baay'ina qabna uummata baay'ina kanarraa qarshii qarshii yoo waliif fuutan adeemsa jaarmayaa kana oofu jira majlisul alaan kan amma jaarattanii as taa'u kun Eenyuuf as taa'u jira? Maaliif as taa'u jira? Amma takka takkaan amma haa arkuu dandeessanii malee hin agarree isin maas. Maalirra taa'anii hin beekne maas.